Waggootii dheeraa dura raajonni Waaqayyo cubbamoota hafayyisuuf Waaqayyotti isaan araarsuuf Masiihichaa akka ergu barreessanii turan. Jireenyi Yesuus akka inni fayyisaa isa Waaqayyo biyya lafaatti erguuf abdachiise ta'e mul'isa. Raajiin Isaayyaas jedhamu kunoo durbi ni ulfoofti ilmas ni deesse jedhee barreessa. Kun immoo akkasuma ta'e Waaqayyo humna isaatiin akka Maariyaam durba taatee utuma jirtuu ulfooftee Yesuusin deessu godhe. Akkuma kitaaba qulqulluu keessatti barreeffamee jiru dhalachuun isaa mallattoo Waaqayyoo qaba. Kunis akkuma mucichi Masiihii isa Waaqayyo mucaa koo jedhee waame ta'e mul'isa. Namoonni yeroo Yesuusin argan waaqummaa fi humna Waaqayyoo argan. Inni namoota fayyisee cubbuu isaaniis isaaniif dhiise. Akka mootummaa isaa keessa bara baraan jiraataniif immoo isaan abdachiise. Yesuus dhala namaa hundumaaf lubbuu isaa wareegee adabas fudhate. Kana booddee du'aa ka'ee akka humni isaa humna du'aa caalu mul'ise. Yesuus Masiihichi ani lubbuu koo dabarsee kennuudhaaf deebisee fudhachuudhaafis aboo qaba jedhe. Jireenyi Yesuus barreeffama raajotaa dhugoomse. Sagaleen Waaqayyoos kan mudaa hin qabnee fi kan bara baraa ta'uusaa mirkaneesse akkuma raajonni jedhanitti. Yesuus sagalee Waaqayyooti. Yesuus keessaan Waaqayyo saba lafarraatti ofiisaa mul'ise. Yesuus akka jireenya irraa hafaa qabaannuuf dhufe. Akkuma Waaqayyo namichaaf dubartittii ishee duraa uume sanatti. Garuu isaan Waaqayyo namanuu didan, abboommii isaas ni cabsan. Gochaan saalfachiisaan kun Waaqayyo irraa addaan isaan baase. Kitaaba qulqulluu keessatti hundinuu yakkaniiru. Akkasumas gatiin cubbuu du'a jedhee barreeffamee jira. Namoonni cubbuu hojjetan Waaqayyo wajjin tokkummaan jiraachuu hin danda'an. Garuu akkuma Waaqayyo qooda ilma Abrahaam hoolaa du'u dhiyeessetti akkasuma immoo qooda sanyii Addaamiif akka Yesuus du'uuf erge. Kana kan inni godheef namni Yesuusitti amane hundi bakka argamu Waaqayyootti akka deebi'anii seenaniifidha. Kanaafuu warri Yesuusitti amanan adaba ibidda bara baraa jalaa ba'an Waaqayyo wajjinis jiraatu. Yesuus yeroo du'aa ka'e hordoftoota isaatiin yaada garaa giddarachuu fi dhiifamuun cubbuu maqaa kootiin saba lafarraa hundumaatti ni labsama jedhee ture. Akkasumas Yesuus hordoftoota isaa wajjin hata'uuf dhugaa akka isaan argisiisuu fi humnattiin Waaqayyoon hordofan isaaniif hakennuuf akka hafuura qulqulluu isaaniif ergu dubbate. Yeroo namni cubbamtuun yaada garaa jijjiirrattee Yesuusiin hordofte Yesuus isheedhaan cubbuun kee siif dhiifameera, amantiin kee si fayyiseera jedhe. Yesuus akka jedhetti yeroo namoonni Waaqayyoon jaallatan inni immoo cubbuu isaanii isaaniif hin dhiisa. Yesuus Masiihichi akka namoonni isa hordofaniif waame warri Yesuusiin hordofuudhaan murteeffatan jechoota kanatti gargaaramaniif rooma Waaqayyoo wajjin eegaluu danda'u. Yaa Waaqayyo Abbaa, ati qajeelaadha. Waan na jaallatteef galatoomi. Abboommii kee cabsee si yakkuu kootti nan gadda. Akka inni qooda koo fannoo irratti du'u, akka du'aas ka'uuf Yesuusiin waan ergiteef galatoomi. Adaba cubbuu kootiis akka inni dhiphatu waan gooteef si haa galatu. Ani daandii kee hordofuu fi Yesuusiin akka fayyisaa koo fi gooftaa kootti simachuu nan fedha. Cubbuu koo waan naa dhiifteef akkan dhufee mootummaa kee keessa si wajjin jiraadhuuf daandii waan naa banteef galatoomi. Akka anaa wajjin ta'uu fi akka daandii kee na barsiisuuf hafuura qulqulluu naaf kenni. Akkan garaa koo guutuu si jaalladhuu fi jireenya si gammachiisu akkan jiraadhuu fi inni humna naaf haa kennu. Namoonni addunyaa kana bakka jiran maratti si haa ajajatan. Ameen. Yesuus waa'ee hordoftoota isaatii hoolonni koo sagalee koo dhaga'u, anis isaan beeka, isaanis na duukaa bu'u jedhe. Hordoftoonni Yesuus walgayii godhatu, guyyuma guyyaattis Yesuusitti dubbatu.
kitaaba qulqulluu keessaa sagalee isaa qo'atu isa fakkaachuu fedhe. Akkasuma waa'ee isaa warra kaanittis ni himu. Yesuusis karaa hafuura Waaqayyoo isa garaa isaanii keessa jiraatu isaan qajeelcha, isaan jajjabeessas. Isaan isa Yesuus utuu gara teessoo isaatti ol hin ba'in dura dubbate garaa isaanii keessa keewwatu. Gooftummaan hundinuu waaqarratti lafarrattis naaf kennameera. Kunoo ani immoo hamma dhuma baraatti guyyaa hundumaa isinii wajjiniinan jira.